Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 hamma 7 walakkaatti kan isiniif darbu. Tamsaasni dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,850 fi karaa intarneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya kun raadiyoo sagalee Oromooti kan isinii dabraa jiru. Sagantaan keenya kan dabraa jiru kaayyoodha. Qophiin keenya irratti warri mariitis yeroo isaa eeggatee dhiyaata. Dura kan dhiyaatu oduudha. Ani kan isin keessummeessituu Sirfannaa Naamas. Amma oduu har'aatiif gara dasuu duulattiin isin dabarsaa. Isaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Akkamitti dhaggeeffattoota keenya har'a oduu natu isinitti hima dasuu duulaati. Guyyaan fincila diddaa gabrummaa yaadachuudhaaf fincila kaasanii barattoonni Oromoo manneen barnootaa Gincii. Mootummaan immoo warra kana qindeessan ittiin jedhu qabachuudhaaf gaaddota itti bobbaaseera. Bifa qindaa'een bara 2005 kan eegalame fincila diddaa gabrummaa irratti kan wareegaman yaadachuudhaaf kamisa darbe manneen barnootaa magaalaa Gincii hunda keessatti hiriira bahanii barattoonni. Kanaan dura dhoksaatiin guyyaa kana kan kabajaa turan barana garuu dhaadannoo qabatanii magaalaa keessa naanna'anii kabajatanis. Akkuma warra wareegamanii nutis kaayyoo isaanii galmaan ga'uudhaaf wareegamaaf qophoofneerra Oromoo hidhuu ajjeesuu fi lafarraa buqqisuu haa dhaabbatu jechaa oolanii akka madda keenyaatti. Kun osoo kanaan jiruuti Yuunivarsiitii Wallaggaa immoo guyyaa fincila diddaa gabrummaa kabajanii jedhee barattoota 2 barumsarra ari'ee 19 kan ta'an immoo akeekkachiise. Barataa Waaqtolee Raggaasaa fi barataa Ababaw Kabbadaa yeroo barumsarraa isaan ari'u barattuu Iftuu Margaa, barataa Dachaasaa Biddiiqaa, barataa Caalaa Tarfaa, barataa Caalaa Baqqalaa, barataa Caalaa Dhugummaa kan keessatti argaman Oromoota 19 immoo adda bilisummaa Oromoo wajjin hidhata qabdan akka dhaabdan jedhee akeekkachiisa kenneefi. Hoogganaan raadiyoo Faanaa Biroodkaastingii afaan Oromoo afaan baadiyyaatii Amaarinyaan kan magaalaati jechuudhaan televezyiiniin Faanaa afaan Oromootiin akka banamne beeksisan. Dhalootaan Tigree kataan obbo Walduu Yimsal sagantaa televezyiinii banuudhaaf qaban dhiyeenya kana yeroo ibsan televezyiinii Faanaa afaan Oromoo akka hin banne himani. Sababiin isaas afaanichi afaan baadiyyaatti dubbatamu waan ta'eef akka isaan jedhanitti. Faanaan hojjettoota isaa kan kutaa Amaaraaf miindaa dhiyeenya kana dabaleera. Kan kutaa Oromoo keessa hojjetan garuu hin arganne maaliif akka ta'e ifatti kan isaan itti dubbatameeru hin jiru. Raadiyoon Faanaa FM 5 Oromiyaa keessatti banee qaba garuu immoo marti isaaniiyyuu irra caalaa Amaarinyaatiin hojjetu akkasumas aadaa Amaaraa babal'isaa jiru jedha oduun nu qaqqabaa jiru. FM Shaashamannee guutummaan guutuutti gara afaan warra kibbaatti fi Amaarinyaatti darbuudhaaf jedha afaan Oromoo sochiitii akka cufamu sagantaa baafateera mootummaa fi qondaalonni raadiyoo Faanaa. Daa'imman Afrikaa bahaa fi kibbaa miliyoona 11 ta'an sababa hongeetiin balaa jala jiru jedhe jaarmiyaan daa'immanii kan mootummoota gamtoomanii. Jaarmichi kamisa darbee walgahii gamtaa biyyoota Afrikaa fi Awurooppaa Maaltaa keessatti godhan irratti akka beeksisanitti keessattuu immoo daa'imman biyya Sumaalee, Keenyaa, Itoophiyaa, Zimbabwee fi Malawii keessatti akka malee hanqina nyaataa fi dhukkuba inni fideen rakkoo keessa jiru. Kanaaf fallinni dura biyyoonni sooreyyiin gargaarsa maallaqaa fi kan nyaataa hatattamaan Afrikaaf kennuu qabu jedhe. Dubbii himaan UNICEF James Elder gaafuma sana dhimmi namoota biyyoota kibba Sudaanii fi Eertiraa keessaa baqachiisu lola qofa osoo hin taane tajaajila jijjiirama haala qilleensaan illee kan wal qabatudha jedhani akka madda keenya Teelegiraafitti. Isa kan bara 1984 as Itoophiyaa keessa beelli isa akka malee hamaatu jira yeroo ammaa kana. Ameerikaan dhiyeenya kana Itoophiyaaf gargaarsa nyaataa kennitee turte. Garuu immoo ammallee Affaar, Sumaalee, Baha Kibba Bahaa fi Giddugala Oromiyaa keessatti hongeen hamaatu mul'ata. Beellannis akka malee du'aa jiru jedha oduun nu gahu. Namoota maqaa Eertiraatiin Itoophiyaa keessatti koolugaltummaa gaafataa jiran harki 100 keessaa harki 40 Itoophiyaanotadha jedhame. Muummichi ministeeraa Awustiriyaa walgahii mataalee biyyoota Afrikaa fi Awurooppaatti Maaltaatti dhiyeenya kana taa'an irratti harki 40 maqaa Eertiraa namoonni himatan sobadha Itoophiyaanotadha jedhan. Walgahii roobii darbee godhame sun kan irratti xiyyeeffate akkatti madda baqaa kan ta'e hiyyummaa Afrikaa keessaa hir'isanii namoota addicharraa gara Awurooppaatti baqatan hambisuun danda'amu irrattidha. Gamtaan Awurooppaa waan kanaaf gargaarsa maallaqaa yuuroo biiliyoona 2 fi miliyoona 800 kan ta'u isiniifan kennaa jedheera hoogganoota Afrikaatiif akka Riyootarsitti. Xumura irrattis kaleessa galgala Paaris keessatti bakka 6tti dhukaasni banamee namoota 127 caalaan ajjeefamanii gara 200 ta'an immoo madaaniiru. Pirezidaantii biyyattii Hoolaandiin mootummaa Islaamaatu waraana nutti banee hoggaa jedhan ISIL'n immoo har'a dhugumaanatu namoota 8 isinitti ergee akkas godhee jedhe.
Gariin qawwee fi boombii hidhatan wal qoodanii gariin dirree tapha kubbaa miilaa keessatti gariin immoo mana sirbaa yookaan kilabii keessatti gariin mana nyaataa keessa seenanii namoota irratti dhukaasa sagantakkaa banan. Warri sana raawwatan konkolaataa gurraattii kan qabatanii fi fuula isaanii kan uffatan turani. Warri ofirratti boombii hidhatan ofis namoota suggaa ajjeesan, warri qawwee hidhatan immoo mana keessatti nama argan maraa ajjeesaa turanii warra bashannanaaf achi deeme. Iddoo tokko qofaatti hamma poolisiin qaqqabee lola dheeraan booda garee sana keessa namoonni 8 ajjeefamanitti namoonni hedduun mana keessatti guramanii ture. Dirree tapha kubbaa miilaa kan pirezidaantii biyyattii dabalatee namoonni 18,000 ilaalaa turan keessatti illee boombiin dho'eera. Pirezidaantii Obaamaa barreessaa mootummoota gamtoomanii, muummicha ministeeraa UK, chaansilarii Jarmanii, muummicha ministeeraa Kanaadaa, kan Turkii, kan Saawudii, kan Qaatar, kan Yuunaayitid Arab Emireetii fi kan biroon jabaadhaa simbira jirra jedhanii warra Faransaayiti. Dhaggeeffattoota keenya oduun keenya irraa kanumadha. Dubbadhu qaallitti abaaramtuu lafaa yoo dubbachuu baatte xuriinsaa sitti hafa. Ajjechaan moonaa akkaataa du'asaa si qofaatu beeka jalqabaa fi dhumasaa. Dubbadhu qaallitti Oromoon sindiisu maal jedheni moonaan yeroo qofaa ciisu. Yeroo kophaa ciisee dukkana daawwatu hunduu dabareedhaan yeroo gadi dhiitu, yeroo midhaan dhabee mar'imaan warrigu, yeroo bishaan dhabee qoonqoon itti goge, yeroo madaarratti madaa dabalatu, yeroo lammiif jecha waanjoo guddaa baate. Atis akka isaanii garaatti jabaatte moo bakka keenya buutee jabaadhuttiin jette. Dhiitichaaf kaballaa ciniinnatee obse, iccitii keessa isaa yeroo diina dhokse, maal jedheni moonaan waa'ee miidhamasaa afaan keenitti himi seegumaatiinsa. Dubbadhu qaallitti ol kaasi sagalee namni beeku hin jiru yoo waaqaaf si malee. Ummata isaaf jedhee rakkoo hunda obse, ijji mimmaan didee yeroo dhiiga cobse. Nimoonaan maal jedhee dhaamsa maal dabarse. Dubbadhu qaallitti himi waan dhageesse. Dubbadhu qaallitti himi waan dhageesse. Sirna waalcha isaarratti kan dubbifame. Qophii kaayyoo. Qophii kaayyooti dhaggeeffattoota keenya. Qophiin kaayyoo torbaanitti guyyaa sanbataa isaati kana isinii dhiyaata. Qophii keenya kaayyoo har'aa keessatti guyyaa fincila diddaa gabrummaa kan bara kana biyya Awustiraaliyaa magaalaa Meelboorni kabajame irratti haasaa hayyuu duree itti aanaa adda bilisummaa Oromoo obbo Bultuun Biyyoo dhageessisan isin dhageessifna. Itti dhiyaadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromiyaan Oromoo haa taatu jette. Akkasi rabbi rahmataa godhuuf inni duutee jaallatee akkasitti nu eebbisaa baatee gaarii dhagaa gaashuu lammeessaa itti gaafatamaa hojii beeksisii alaa miseensota qondaalota koonyaa Viktooriyaatii kutaa Austraaliyaa akkasuma miseensota keenyaa fi ummata bal'aa affeeramanii asitti argaman keessattuu gaafatamaa community yookaan caayaa Oromoo kan naannoo Viktooriyaa obbo Jahaatam walgahii har'aa kanarratti baga nu argamtanii isinii jechuudha. Sababni walgahii kanatti walitti dhufneef fincila diddaa gabrummaa 2005tti adda bilisummaa Oromoo labsisan yaadachuu fi ayyaaneffachuu sanirratti wal jajjabeessuu tarkaanfii fuulduraa kana caalaa cimsuudhaaf bakka sanatti walitti dhufnee jechuudha. Namuu hanga dandeettiisaa tinnisa silaa barbaachisu akka buufatuu fi cinaa dhaabbatuu kan jiru jechuudha. Kanumaa waliin yeroonii fi
walgahiin akkanaa taatu waan addaa kan biraatiis kan qabsoo tanaan walitti rarra'u yaada wal dabarfachuu waan dhageenya wal dhageessisuu qabsoon maalitti jirtu kan jiru kana wal hubachiisuunis waan jiruuf jecha har'aan tanagaa haa xiqqaatu haa guddatu qabsoo teenya ilaalchisee maaltu jira kan jirugaa haalli qabsoodhaa bifa waliigalaatiin akkuma maas miidiyaa fi waan adda addaa irraa dhageenyutti haala gaariidhaan deemaa jiraachuu mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo kan walitti dhufe ititaa deemuu qaliilawaa deemuu kaan ammoo karaa turree silaa banamte san irratti bu'uudhaan daranuutu mooraan akka cimtu taasisuu irratti fuulleen hojjetamaa jiru itti fufeetuma jiraa jechuudha. Hojii biyya keessaas ilaalchisee akkasumatti geggeeffamaa jiraa jechuudha. Kuni kanaan dubbiin dheeressu maaltu addaa yoo jennee waan xiqqoo adda ta'e irraa yoo dubbanne waan gurmuu qabsoodhaa cimsuu kana ilaalchisee akka Oromootitti gurmuu cimsuu kan jiru kun itti fufee jiraachuu quba qabna. Kanaas daranuutu gaafadhisuudhaan Oromoo alatti qabsoo gurmuu qabsoo akkamitti cimsinaa akkamitti warra akka keenyaatti cunqurfamee wajjin walitti dhiyaannaa kan jiru kun addi bilisummaa Oromoo kan geggeessaa ture yeroo gabaabaa miti jechuudha. Yoon irraa tuqe warreen bifa saniin ammaan dura waan akkasii hojjetamaa ture danuudha. Kanneen saba cunqurfamootarraayis ta'anii saba cunqurfamootarraa alatti illee dabalatanii tattaaffiin godhamte hedduudha jechuudha. Kanneen keessaa warri cululuqoon warra akka adda bilisummaa Sidaamaa warra akka adda bilisummaa uummata Ogaaden isaan kuni warra cimoodhaa jechuudha. Benishaangul gaafa wayyaaneetiin dura waliin turame wayyaaneen nama jidduu seentee adda facaasuun kun aadaasii waan taateef isiidhaasiitu adda bilisummaa Oromoo irraa adda futee jechuudha. Waan ni duraan hariiroo duraan jirtu san gaafuni amma akkaan jetti addoota lamaan kanaa wajjin kan keessattuu adda bilisummaa uummata Ogaaden wajjin hariiroon yeroo tattaafattee yeroo adda addaa tattaafatamaa turtee tattaafatamu bira fuutee hojiirrallee yerootti oole qabaa jechuudha. Yeroo waraanni keenya kan muraasa gahu lafa Ogaadenitti bobbahee isaan cinaa hiriiruudhaan namni qabsawaan meeqachitti kufee jechuudha. Biyya ol seenuudhaaf jecha karaa biyya Soomaaleetiin humna teenya ol naquuf jecha hojii gamtaadhaa uumnee waraanni keenyaaf kasaanii isaan lafa waan beekaniif jecha achiin tarkaanfachiisuu irratti tattaaffiin yeroo adda addaa godhamaa turte jechuudha. Wareegama adda addaatiitu bahaa ture jechuudha. Kanagaa dirreetti odoo nafin 2006 Baalee miila jala isaatti adda bilisummaa uummata Ogaadenii fi adda bilisummaa uummata Oromoo walitti dhufuudhaan sadarkaa waan oofishaal ta'e kasirnaa waliin kan mallatteessantu ture jechuudha. Kan sirnaa yeroo sangaa anilleen achumaan walumaaniin ture jechaadha. Kanaafi tattaaffiin kun cuftinuu gaawwan godhamuuf hariiroo walitti dhiyeenyaa qabaachuu gurmuu fi walitti fiduu kan jiru jechaadha. Kuni deemee odoo garagalgaluu as garagaluu odoo kaan dabalamuu kaan walitti ta'uu barana ammoo sadarkaa wayyaa tokkotti gamtaan kuni irra gahamee uumamee lafa bu'ee jechuudha. Kun eenyufaa wajjin jarreeniin amma jedhee adda bilisummaa Sidaamaa kan uummata Ogaaden keenya akkasumatti sochii bilisummaa uummata Benishaangulii fi sochii bilisummaa uummata Gambeellaa nama shanan kana tahanii Oslootti ji'a ammarra dabarre kana 23 irratti
walgahii sirnaa mallatteeffamtee jechuudha. Walgahiin tuni tokko addaa jechuudha kan duraaniitiin. Wanni adda godhu guddaan isaa maaltu adda godhu yoo jenne warreen sagantaan isaaniitii fi yaadni isaaniitii fi aadaa fi lafaanis walitti dhiyaatanii jechuudha. Kanneen caalaa ammoo kan adda isa taasisu maali? Eenyuun adeemsa adda kan isa taasisu maali? Tokko lakkoo isaaniis shangee heeraa sagantaa fi maalii fi bifa qabsootiinis wal fakkaate kan biraatoo maali? North South jechuudha. Warra kaabaatiif kan kibbaa jechuudha. Amaaraas haa ta'u, Tigraayis haa ta'u, warri kaabaa, warra bitaatu, warra cunqursaatu. Warri kibbaa immoo Somaalees haa ta'u, Oromoo haa ta'u, Affaar haa ta'u, Benishangul haa ta'u, Kafichoo haa ta'u, Abbaa Fedhe haa ta'u, cunqurfamaa ture jechuudha. Gabroomaa ture jechuudha. Kanaafi taraarriin North South jettu kan itti harriifamte walgahii kan maali poolishinii kanaanii jechuudha. Haqa asaayii jirus fanuma. Haqa kana gaammoo irra gahuun hedduu rakkisaa ture jechuudha. Haqa kanarra gahuu jechuun jarri ni saaxilama. Jarri Habashaa jarri Noorsii ni saaxilaman jechuudha. Saaxilamanii bittoota ta'anii hafanii jechuudha. Amma golgaa Itoophiyummaa kana keessa dhokatanii jiran. Kuni akkasitti addaa baasaa jechuudha. North South jechuun waan isaanillee akka malee baaraysuu fi yoo jabaatanii irratti kan hojjetamu ta'e haqa dhugaasan kan irratti dhaquu hin danda'amu karaa kanaanii jecha haqa jiru haqa lafa jiru jechuudha. Kanaaf maaliif barbaachisee kajuu tumsa kana maaliif barbaachisee kajuu waan hedduu dubbachuu dandeenya. Humna namaatii diinagdeedhaa qabeenya beekumsaa kana cufa walitti gurmuu godhanii diina fees godhu jechuudha. Kana qofaarii kana caalaa kan fardoominaan wanni kun barbaachisaa ta'eefu kana amma jennees dabalatee hariiroo fuuldura ummatoota jidduu jirtu ammaan jalqabanii develop godhuu jechuudha. Yoo hariiroo ummatoota jidduu jirtu ammaan jalqabanii develop hin goone boroyoonii fi bilisummaa sanitti illee dheetti. Yoo akka tokkotti milkootee waan dheetti illee taate namni kun waliin beeku. Diinni kanuma wal afaan garagalchee akka wal miidhan taasisee ifi jiraachuu danda'a jechuudha. Kanaaf fuuldura wal beekanii rakkoo silaamaru sanillee ammaan furachaa deemuun waan barbaachisaa tokko karree faasoo san diina feesbuudhaaf kana goone jechuutti dabalee hariiroo egeree saniifillee murteessaadha jechuudha. Yookaan sarkilii konfliktii keessaa bahuu dandeenyu jechuudha. Kanaaf barbaachisee. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo guyyaa fincila diddaa gabrummaa Meelboornitti kabajame ilaalchisuudhaan haasaa yaayyuu dureen ittaanaa adda bilisummaa Oromoo obbo Bultuun Biyyoo dhageessisan ture. Kana gammaatti dhaggeeffattanii qophiin keenya har'aa kan kaayyoo kanuma torbee qophii biraa walitti deebinaa agasitti nagaannuu tura. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo akkam ooltan kun qophii waarii marii. Qophiin waarii marii torbanetti guyyaa tokko isiniif dabru amma jalqaba. Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya kun qophii keenya waarii mariiti. Qophii waarii marii har'aa keessatti qophii addaa qabannee dhiyaanneerra. Qophiin addaa nuti qabannee dhiyaannee dhiyeenya kana kan dhabaman obbo Dabbasaa Guyyoo irratti kan xiyyeeffate. Obbo Dabbasaa Guyyoo maanguddoo gara waggaa 80tti hiiqan kan aadaa Oromoo akkasumas seenaa fi beekumsa Oromoon argaa dhageettiin qabu barsiisaa dhalootaan gaa jiran. Obbo Dabbasaan bara jireenya isaanii keessatti bakka jiranitti ilmaan Oromoo akka aadaa isaaniin guddatan waan danda'an hunda nama gumaachan. Obbo Dabbasaa waa'ee aadaa yeroo barsiisan namni aadaa ofii hin qabne garbichaa jedhan. Garbichi immoo abbaa daffate yookaan makfate jala bula waan ta'eef namni martuu aadaa mataa isaatiin jiraachuu akka qabu barsiisan.
Obbo Dabbasaa Guyyoo yeroo mara wanti isaan jabeessanii eegan gadaa Oromoo, beekumsa Oromoo, seenaa Oromoo, aadaa Oromoo, walumaa galatti eenyummaa Oromooti. Barsiisa isaanii keessatti guyyaa tokkollee dogoggoranii sabni biraa saba kaanii gadi yookaan saba kaanii ol jedhanii himaniin beekan. Obbo Dabbasaan kan barsiisan gaarummaa uummata Oromoo, jabina uummata Oromoo, jaalala uummata Oromoo warra kaaniif qabuu fi warra kaan waliin jiraachuutti amanee jiraatu ibsan. Maanguddoon argaa dhageettii kun fulbaana 27 ayyaana irreechaa magaalaa Naayiroobiitti erga kabajanii booda waaree booda bakka isaan qubatanitti wanti hin beekamne isaanirra ga'e. Yeroo ammaa kanattis achi buuteen isaanii dhabamee jira. Haga yoonaatti waa'ee isaanii iyyaafannaan gaggeeffamaa jiru waan argamsiise hin qabu. Haala kana adda baafachuuf mana isaaniitti bilbilee Darmii dubbiseera. Darmiin intala obbo Dabbasaa Guyyooti. Maaltu maal ta'e Darmii, amma maalirra jirtu? Barbaada isattuma jirra. Yoo kanama baanu halkanuma mana galla. Guyyoon nu barbaanna. Bakkan dhaqin hin qabnu. Police stationadha inni. Ati police stationaa hanga warra guddaa hundaan nu bilbilee. Foota isaa mubatas baafnee bakka hundarratti maxxasa bakka hunda fikeenyi ani godhin hin qabne. Garuu nuti haarayni takkallee hin jiru harkamisi kana. Haga sa'aatii qophiin kun qophaa'aa jirutti waa'ee obbo Dabbasaa ilaalchisee wanti qabatamaan argame hin jiru. Obbo Dabbasaa Guyyoo eenyuun qabaman? Akkamitti qabaman? Maaliif immoo qabaman? Eenyutu qabuu danda'a? Kan jedhu bakkayyuutti namuu kan sammuu qabu. Gaaffiin kun sammuu nama hundaa keessa naanna'aa jira. Haa ta'uti gaaffii kanaaf deebii kan kennuu danda'u warra qabe duwwaadha. Warri qabe immoo ammatti hin beekamne. Dhabamuun obbo Dabbasaa kun bakkayyuutti ilmaan Oromoo kanneen obbo Dabbasaa qaamaanis ta'e seenaadhaan beekan hunda rifaasiseera. Haala kana ilaalchisuudhaan Oromoonni addunyaarra jiran iyyannaa adda addaa dhageessisaa jiran. Gumii waaqeffannaa Oromoo kan biyya Noorwee ibsa baaseen obbo Dabbasaan seenaa Oromoo, aadaa fi eenyummaa Oromoo guddisuu keessatti maanguddoo hojii boonsaa hojjetan ta'uu faarsee dhabamuun isaanii garuu akka nama gaddisiisuu fi qaamni waan kana raawwates atattamaan dhaabee obbo Dabbasaan akka argaman hawwii fi fedhii qabu ibseera. Akkasumas jaarmiyaan Advocacy for Oromiyaa jedhu ibsa baaseen obbo Dabbasaa barbaaduu keessatti namuu bakka jirurraa akka birmatu qaamoliin hawaasaa walitichanii wal ijaaranii akkaataa obbo Dabbasaan itti argaman irratti akka hojjetu dhaamsa dabarseera. Obbo Dabbasaan yeroo barsiisaa turanitti namoota isaan biratti baratan keessaa obbo Asnaaqaa Irkoo aduulaan gumii waaqeffannaa Oromoo biyya Noorwee waa'ee obbo Dabbasaa waan beekan akka itti naa ibsan. Dhuguma dubbachuudhaaf obbo Dabbasaa Guyyoo Saffaroo dhalataa Booranaa ta'ee maanguddoo Keeniyaa keessa waggaa gara 40 ol jiraate jiruu isaa kana keessatti gahee gurguddaa hojjetee jira. Waa'ee aadaa irratti, waa'ee seenaa irratti, keessattuu gadaa Oromoo irratti. Kana jechuun jaarsi kun instituutii argaa dhaggeef gadaa Oromoo guyyaa waliin taane hundeessinirraa qabee addunyaa kanarra naanna'uudhaan saboota akka argitee maayaa warra beekamanii waggaa dheeraadhaaf aadaa seenaa duudhaa ofii addunyaan beekeefi mirkaneessa bira dhaquudhaan karaa Guaatimaalaa yookaan Ameerikaa keessas bakka adda addaa dhaquudhaan akkasumas karaa Ruusiyaa, Kirgistaan fa'aa deemuudhaan waa'ee aadaa keenyaa, waa'ee amantii waaqeffannaa kan duraan namni kanumaan argitee xiqqeessee akka waan mukaaf dhakaatti amananii godhee cabsee fokkisiisee dhiyeessaa ture san inni immoo dhugaa isaa Oromoon waaqa tokkichatti amantuusaa ammas gadaas hiddaaf hundeessaa akkaataa duudhaa kosmoolojii Oromoo yookaan waa'ee filoosofii Oromoon qabu falaasama Oromoo keessatti agartee samiidhaa kaasee urjii keessa haga lafa jala waan jiruuf uumama lafa kanarraa fi irra keessa jiru hunda Oromoon seera akka qabu bal'inaan addunyaa kana ibsuudhaaf waa'een kun fudhatama argatee addunyaa irratti waaqeffataa ta'uu namni fuullee bahee dubbachuu akka danda'u godhe. Sodaa maqa xureessii dur waan hin jirretti haalan san
irraa haqe jechuun nan danda'a. Hojiin obbo Dabbasaan uummata Oromoo barsiisuu fi aadaa Oromoo dhalootatti dabarsuu keessatti gumaachan akka laayyootti waan himamee dhumuu miti. Inni kun ajandaa mataasaa sagantaa mataasaa barbaada. Ammatti kan harkaan jiru obbo Dabbasaa eenyu fudhateef garam deeman kan jedhu. Bakka isaan deeman arguuf ammallee yaaliin itti fufee jira. Obbo Dabbasaa barbaaduunis itti fufee jira. Obbo Dabbasaa arguudhaaf tattaaffiin godhamaa jiru akkuma itti fufetti hawaasni Oromoo bakka adda addaa jiran immoo sochii garaa garaatti akka jiran hubatameera. Hawaasni Oromoo biyya Awustiraaliyaa magaalaa Meelboorn jiran onkoloolessa 16 waaree booda wal ga'uudhaan kadhannaa godhanii jiran. Nama nu fakkaatu kan biyya adda addaa keessa warra jiran yaadaanis ta'e waan barbaachisaa ta'e hundumaan akka isaan cina dhaabbannu ati waan barbaachisaa ta'e hundaan akka isaan gargaarru yaada gaarii sammuu keenya keessa nuu kaa'ii namas immoo garaa nuu laaffisee waan barbaachisaa ta'u akka nu raawwannuuf itti garaa nuu laaffisee nu gargaari yaa Waaqayyoo kan hundumaa gochuuf hin dandeessaa ati si galateeffanna waan kana nu gootuuf immoo maqaa Yesuusiin jenne aamen. Waaqa guddaan hin danda'a jaarsana abbaa maatii yaa Rabbi jaarsan nagaan nu galchi. Yaa Waaqa guddaa hin dandeete jaarsan nagaan nu galchi. Yaa Rabbi jaarsan nagaan nu galchi. Yaa Rabbi jaarsan maatii isaa galchi. Yaa Rabbi jaarsan yoon harki diina jiraat harki diina kan jala baasi. Yaa Waaqa harki diina yoon jiraat harki diina kan yaa Rabbi kiyya jala baasi. Yaa Waaqa dandeettiin teete yaa Rabbi jala baasi. Yaa Rabbi hamtuu isa yaadan tan yoo inni dhugumaan hamtuun hammeen kan inni hin qabaanne qulqullinni irra jiraataati. Wanni ilmeen nama beekte namni kun dansa jedhu Waaqee hamtuu hin jedhu. Wanni namni dansa jedhe namni kun nama akkamidha ka ammoo Waaqee hamtuu jedhu waan hin jirreefi guddinni isaatii Waaqa guddaa jaarsa Waaqee ilmee isaa ta'a deebisuuti. Dansaan dalaga Waaqee galataan haa deebisuufi Rabbi nu gargaaruuti. Yaa Waaqa toltuu nu godhi. Yaa Rabbi jaarsa kana jaarsa dhugaa hojjetu jaarsa dhugaaf dhaabate dhugaan ammoo ilmooteeti dhuga mataan teeti dhugaa nu baasi. Yaa Rabbi ija keetiin tissi kooluu kee kana jaarsa kana nu kaaye. Yaa Waaqa si kadhanne ammallee si kadhanne yaa Waaqa nama kana bakkuma jiru atin beekta nu ammoo dhossaa nu dhossaa atin beekta bakka jiru bobaa diinaa jiraate bakka biraa jiraate nagaa isaatiin as nu baasi. Yaa Waaqa ijoollee xixiqqoo inni qabu saniifu daa'imman hin guguddan ta abbaa ta'ee hegeree isii boruuf inni itti yaadu kan hunda bittinneessini namni kun nama dhugaati nama dharaatii miti. Yaa Rabbi tika kan kee godhiifi. Yaa Rabbi nama kana nuutisi. Yaa Rabbi diina kana abba matee haa ta'u nama kana fudhatee yookaan haala adda addaatiin harka isaatitti argamu yoo ta'e yaa Rabbi dhugaa ol baasi. Warra isa ammoo akkas godhe isa jala aansi isa gubbaa aansi. Yaa Rabbi nama kana nagaa isaa nu godhi. Yaa Rabbi nama kana nuutisi. Yaa Rabbi ummata kanallee jabeessi waan kanarratti akka hirmaatu qalbii teennallee nu qajeelchi. Yaa Rabbi nullee jabinna nuu kenni. Yaa Rabbi maatii isaa kanaallee jabinna kenni. Yaa Rabbi nama kana ammallee sitti iyyanne ammallee si kennallee nama kana bakku jiru nu galchi. Yaa Rabbi fayyaan nama kanaa nu haa eeggamu. Yaa Rabbi nama kana nu deebisi. Ammallee si kennannee si kadhanne yaa Rabbi nu dhagahi. Toltu naa qabattu. Sirna kadhannaa kanaan alattis obbo Dabbasaan akka argamaniif karaa hundaan tattaaffiin akka godhamu dhaamsi darbee jira. Kana malees maatii obbo Dabbasaa karaa maallaqaa gargaaruun kanneen kadhannaa sanarratti argaman horii gumaachaniiru. Hawaasni Oromoo sadarkaa addunyaarra jiru obbo Dabbasaa dabalatee ilmaan Oromoo bakka adda addaatii butamanii haala akkasiitiin dhofkaman addunyaatti saaxiluu fi rakkoo Oromoo irra gahaa jiru kana dhabamsiisuu fi furmaata maayii itti gochuudhaaf tattaaffiin akka godhamullee dhaamsi darbeera. Ammatti wanti qabatamaan beekamu obbo Dabbasaan dhabamuudha. Obbo Dabbasaa barbaaduufis tattaaffiin itti fufee jira. Kana malees maatii obbo Dabbasaa karaa adda addaan jajjabeessuun tattaaffiin godhama akka jiru hubatameera. Haa ta'uti of eeggannoo yeroo akkanaa keessatti godhamuu malan ni jiran. Diinni ta'e jedhee hawaasa Oromoo gidduutti waldhabbii uumuudhaaf olola adda addaa facaasuu danda'a. Maatii adda addaa wal shakkisiisuufis waan hin goone hin qabu. Kanaaf kanneen walitti dhiyaataniif dhimmi kun isaan ilaallatu bakka jiranitti wal hubannoo fi wal mari'annoodhaan barbaacha jiru itti fufuu qaban.
Kana malees gocha diinaa karaa danda'aniin saaxiluudhaan hawaasni Oromoo akka beekee akka wal jabeesse dura dhaabbatu gochuutu isaan irraa eegama. Qophiin keenya har'aa kanumaan xumurama. Obbo Dabbasaan bakka jiranitti nagaa akka ta'an hawwii keenya dabarsaa. Maatiin isaanii immoo abdiidhaan jajjabaatanii waan godhan akka itti fufan dhaamsa keenya dabarsina. Nagaan.